Isin lamaanuu ilmaan kiyya sanii jaarfummaa isin araarsanaa tola jedhi kadhaabadhu isin hiitame isin si tumte. Eh? Amma waan goonu beektaa? Makkiin obboleettii kee kan gabaati. Ni jedhe ni jedhe ni jedhe amma isiin heerumuuf guyyaa keessa jirti. Si galee ati amma ka godhuu qabdu dhoofsisaa isii kennitu waan gaarii isii heerumtu No, kennitu. na aarsite camlaaqqee maan jette daa'imni ilkee cabxu tana forroqqee ta ilkee hin qabne. Wanti qabattee taati waan. Atillee farra. La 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 isi deebiitti hin deebisin amma atiin aarte isiin miira keessa galte. Ati miira keessa hin galin lubbu. La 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 kottu miira keessa galte. Kottu isin araarsa. Araara didaa jirti seenaan aarte. Hin aarte? Kaleessallee shaqqaalaa na godhette jettee na himatte. Silkii abbaa kiyyaa cabseette kijiba isii. Eessatin cabsee ani? Wallaahi kijiba. Itti argisiisi itti argisiisi. Itti. Dhiisi kottu afaanumaan amansiifnaan deebine taa'i gadi. Amma ati Ani miti an silkii isaanii cabsee. Eessattin cabse intal? Bakka baraadoo. Hin cabne ree lafa kufte kanallee dhuftee himte silkii cabsite jettee. Ee argiyaan. Shaqaalaa immoo eessatti si godhadhe? Mana keessatti. Mana keessattii fi bakka baradoo suuraadha. Maal naa fidde intal? Suuraa siin kaaste. Suuraa siin kaaste. Qoy mee haa himtu. Seenaa maalitti shaqaalaa si godhadhe? Shaqaalaa si godhatte maal si Himi gaamee himi. Inni Kijibdee gaa kijibduu faradduu. Amma araarama akka. Araarama amma makii bakka wanti Asla godha. waan takka naan goone jechuun waan takka osoo samii ilaaltu buna ofirra ganna hixee. Akkasi. Buna sira jigate. La. Ishii. Na jala seentee ture osoo achi ilaaltu jechuun. Amma araarama akka. Dhiifama na gaafadhu osoo ilkee san ta'e taaftee sirraan daasiin. Isiin dura na deessa. Isiin dura na deessa isiin na deessa. Isin dura si tuqe. Bakka amma keessi dura tuqe waan ta'eef badiin keeteeti dhiifama gaafadhu. Ilma intala daa'ima. Kalaas. Kalaas kalaas kalaas. Bakki. Kalaas bakki ajjeefte daa'ima. Kalaas kalaas. Tarte kadi. Akka harree. Dubboo godhee sun fi wallaahi. Doktor ilmaan sirriitti guddifadhu. Obboleettummaa tiyya haatiin tiyya nara dhaltee takkaas akkuma wal tumnaa bar. Jamma. Siyaas tanaffase. Tanaffash. An dhugaatii. An daa'ima xiqqoo akkanaa malee si jala deebisu hin jaaladhu ani naaraa. Amma araarama. Ati daa'ima. Hayyee. Ana batti hiriyyaadha bari. Seenaa khalaas ba khalaas. Wallahi dhaabi micoo tana asli yoo jira jechuu sii beekan. Anaaf hiriyaa. Wallaahi. Ee. An abbaa keetii bar guddaan jaarsa. Arrii baasan argitu. Dhugaa amla akkana jettee bar seenaan gaayis naaf seenaan bar naa rabsitee hin beektu bar takkaa deebisaa naa Isillee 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 dura isin nade. Maal isin jeen? Camlaaqaa naan jenne dura. An siin hin jenne. Jette jette. Abootu miciyyoon erga ilkee cabsattee. Amma araarama kalaas tun irraa qabalatte maki. Miciyyoon erga ilkee cabsattee bakka rakkoo keessa jirti. Bala. Oh. Bikka takka sin geessu yaa Siina. Nan geessin. Dhiisi bakka. Dhiisi bakka seenaa dhiisi. Inni. Jaarsummaan bakka jaarsummaan Taanzaaniyaatti taane teenne walii galaan jirru. So Isiin dura na deessa. guyyaa biraa itti deebina. Isiin dura. Har'aaf nuun tasakkaane. Isiin dura na deessa. Seena araaramtamoon araaramtana. Isiin dura na deessa. Isiin dura na deessa. Isiin dhiifama na haa gaafattu. Dhiifama gaafadhu makii dhiifama naa gaafadhu. Micoo xiqqoo tanaa dhiifama gaafata guys. Mee hin fakkaata rabbisu adhaatati. Micoon narra baasani bar. Narra baate. Isiin dura naan jedhe. Kun Isin dura jedheen seenaa lafaa kaasee mattee. Seenaa asirra na baatee jirti. Asirratti dhagaa guys. Hin sobdi sobduu. Harkitanii guys. Hin sobdi. Hin sobdi. Atiin baalagattee. Hin sobdi. Laa. Hin sobdi. Kun arrabsaa jirtu osoo si dhagawati. Amma dhiifama jedheen ati obboleettii asirra guddate. Waasitti hima. Waasitti hima. Shaqqaalaa na godhatteetti. Bakka makkii duraati jedhiin akka dura jettuun barbaadde isiin shinfatii taqabbaluun barbaaddu akkuma kee. Kun barakkeedha. Goota lamaantu wal lole. Seenii. Seenichoo. Waa dhiiraati jechuun. Viidiyoo banadhu ayyee. Ayyee. Seenaan tiyya garaa waan qabdu bara. Seeniyyee. Ati forrakkeedhaami. Maal jetta? Qalbii ture. Seenaa. Dhiifama miti kun gaafidha. Kun dhiifama dhiifamni kanaa miti. Ati dhiifama gaafadhu dhiifama duratti gaafadhu sirleen si gaafatti. Afwan afwan yaa seenaa. Kun afwan siin jetta. Afwan maal jechuu? Afaan Arabaatiin illee afwan jechuun. Arabaan hin ta'u. Afaan Arabaatiin hin ta'u afaan Oromooti. Afaan Sorry. Sorry jechuun. Sorry. Love you jedhee. Isiin naade. Dura isiin naade. Qoy umu seenaatu seenu fedha. Hosseen. Mana tokko keessa nam sadiin iyyuu deemna. Amaaricha xiqqoo. Guys, geemii umu seenaan qabdu duraan na finaashi. Guyyaa 17 hundi keessan irra dhangala'uu qabdan dhugaa rabbi miciyyoon isii waliin taphu deemtu haardiidha waan ta'eef tole. Hundi keessanuu argamuu qabdu. Abi, abi, abi. Waayee. Waayee. Baabaa, ani maaliin barbaada beekta? Akka ati na bashannantu. Akkasuma bashannansiisuu barbaadda? Wallaahi. Umu seena dubbadhu. Garuu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu naguma? Nagaa nagaa akkam? Alhamdulillah nagaadha. Fayyaa. Isin yaanne bar. Naam waliin buna dhune. Isin yaadni guys kilaasii sadii jira ja'a. Tokko kilaasii keessa Umu Seenaa fi Umu Seenaa jira tokko immoo isaan lameentu jira. Ani saaloona jira ammas kilaasii tokko jira garuu just asuman taajeeti walii iyyina. Maal ta'an isaa ijoolleen akkamii? Ramzi. Ramzi galatoomi ulfaadhu. Galatoomii galatoomii Ramzii. Thank you. Haraara dhufee. Wanti keessatti giiftii namaa kennuun Guys, giiftii namaa kennuun beeku maali kun beelayaan uummata jaarsaaf jaartii? Guys, mee push push godha push push anaa miti Umu Seenaa fi isaan lameen keessummaadha waan bunaa bunaa dhuganii buna obaasaa warri jirtan hundi keessanuu. Yalla. Ramziin nuu kennee bar galatoome dhimma ree. Ramzi, thank you so much. Ani manaa mana irra tiktookiin kan cufate argee iyyuu mee waa nuu kennaa cufatu hedduun oolu manaa mana irratti dhufe. Wallaahi. Bakkaan cufatu jechuudha. Yalla guys, push push godha. Silkii sannaaf. 100,000 na seensisaa jedha Ramziin. Follow godhaa Ramzii. Waan keessaa qabdu ol kenni sii galchina 100,000 sana amma. Kenni. Nama meeqaa meeqaa hanqatee qo'a iski.